Idni Rabbiitiin jidduudhaan dhufnee masjida asitti ijaaramaa jiru kana ka meeshaa isaa hunda guuttate. Masjida immoo waan isinii dhaamu, alatu ijaaraa jira jettanii, birri alaatu dhufaa jira jettanii hin gatina. Waan isin barbaachisu kamuu itti guuttadha. Masjida ahlal khayrii namaa ijaarurra ka ofii ijaaratantu namatti mi'aawa. Namni yoo ofii dalagate, yoo ofii ofuma isaati ifaajee isaatiin dalagate, dayfan beeytaniimi ka namarraa jigu kan dayfi kamuu ni ajaawaa bar. Dayfa qabeenya halaala irratti ati buuftetu urgaaha. Immoo irree ispoortii sibiila kaaftee buuftee baafteerra irree dhakaa baattee baafte santu irree ulfinaati, isiitu ulfina si baasa. Waan ta'eef waan ofii dalagat xurii namaa nyaachurra xuraa'anillee dalagachuu wayya. Sadaqaan, zakaan xurii banii aadam. Namni yoo waan ofii dalagate mataa ittiin ol qabate, seenatti illee ittiin dhaadate, ilmaaniif illee fakkeenya ta'a. Masjidni iddoo akkanaatti ijaaramuun dirqama. Barnoota barbaachisa. Naannoon kun barnoota shari'aa, barnoota idilee illee barbaachisa. Ummanni hin baratin qabeenya irra miilaan deema. Osoo qabeenyi isa jala jiru qabeenya irra miilaan deema. Ummanni hin baratin, ummanni hin baratin ni iyya malee hin dhagahamu. Sagalee illee hin qabu bar. Sagalee barnootaa fi sagalee beekumsaatu dhagahama har'a. Sagalee wacanii miti barka, akkanaa wacan osoo hin taane barnootatu dhagahama har'a. Haasofni, haasawni addunyaan tun itti walii galtu haasawaa barachuuti. Ummanni hin baranne ni nyaata malee beelan bahu umrii guutuu. Ummanni hin baranne ni baay'ata malee hin tokkoomu. Tiisisa akka tiisisaati. Tiisifni hanga fedhe yoo tiisifni hanga fedhe baay'atellee qodaan buqqisu jettanii misa baree yookiin hin buqqisu jettanii abadan. Ummanni hin baranne amala tiisisaa qaba. Ummata hin baranne yoo inni miliyoona ta'e shantu olii gadi oofa. Shan fireen shanii lugaam afaanin naqee namni shani asii achi oofa. Ummata hin baranne biiroon keessan, masjidni keessan, manni barnootaa keessan, minbaraa fi mihraabni keessan nama keessan ta'uu qaba. San ta'uuf immoo maali? Baratuu qofa furmaata. Barnootaan achi seenan mana sana. Ummanni hin baranne Rabbiin illee wal wallaala, haqa isaallee wallaala, haqa waliillee wallaala. Ummata baratetu bakka ulfinaa dhaabata, seenaa dhaloonni kun irraa fayyadamuu taa'u lafa kaahee, ashaaraa gaarii lafa kaahee duniyaa deema. Kanaaf ilmaan keessan ilmaan akkuma dhalatteen horitti bobbaatuun godhinaa. Ergatuun jira. Ilmaan ofii ergatuun jira. Garuu inniin har'a horii sii tiisu kun gaaf tokko abbaan mucaa isaa qabee Umar ibn Khattaab bira fide. Umar inni beeytaniimi? Akka waan qaamaan wal beeytaniiti hin beeytan. Umar ibn Khattaab jennaan namni marti beeka. Umari jabeenya isaatiin illee beeka, jajjaba. أشد الناس في دين الله عمر jedhe Rasuul. Diinii Rabbii keessa namni cimaan jajjabni Umari jedhe. Osoo na booda nabiyyiin ka itti aanu tahe ismatu na aana jedha Rasuul صلى الله عليه وسلم. لو كان بعدي نبي لكان عمر. Isa kana bira fide mucaa dadhabee abbaan. Yaa abbaa kiyya jedheen, yaa Umar jedheen, mucaa kana hin nyaachisan, obaasa, homa tokko nan dhagahu jedheen. Umar ibn Khattaab hayxi ilmaa inni sirraa qabu sadihi jedheen. Tokkoffaa, gaafa haadha isaa fuutu haadha gaarii ta borittiin inni hin arrabsamne, haadha isa guddisuu beeytu laaltee fuudhuun haqa mucaati jedheen. Lammaffaa, maqaa gaarii moggaasa bareeda. Maqaaleen dhiibbaa qaba. Maqaa har'aati mucaa baaftu kana gaafa ruuhiin isa keessaa bahu samaawanni torban kun guutuu maqaa sanii waama. Guyyaa qiyaamaallee maqaa sanii lallabama. Maqaan kun bakka guddaa dhaqa. Maqaa akkanumaa waliin laxxafan kanaa miti, sirrii miti. Maqaa bareeda. Sadaffaa, يعلمه القرآن, qur'aana barsiisuudha jedhee. Jennaan waan jedhee mucaan, yaa Umar jedheen, abbaan kiyya sadanuu naan kennine jedheen. Haadha tiyya gosa Sindi jedhamturraa fuudhe jedheen, gabra. Lammaffaa, gaafan dhaladhellee maqaa inni itti moggaase boombii. Boombii beeytanii ta dhoqqee martu san? Maqaa kan nan moggaase jedhe. Sadaffaa Qur'aana nan barsiifne ani horii oofa jedhe. Umar ibn Khattaab waan jedheen osoo inni dhalatee dirree duniyaatti hin dhufin jedheen abbaadhaan jedha bara. Ati mirga isaa dhiibde osoo dallansuun kiyya sitti hin facaane na fuulduraa deebi jedheen Umar. Mirga isaa dhiibde. Ilmaan baadiyaa jirti jedhanii horiidhatti erganna jedhanii aslan nama baadiyaatu bar nama sirnaati. Harki guddaan namni sirnaa namni biyya hoogganu bilchaataan ka haasawa danda'u naamusa qabu gootummaallee qabu warra baadiyaati. Xabii'uma warra magaalaatiif warra baadiyaa walitti fidina abadan. Nyaanni orjinaalli as jira ka achi addaatu sanii miti. Ka addaatu sanii bar nyaanni orjinaalli. Isa hansaraan keessaa mul'atu kanatu orjinaala. Kanafa namaa ta'u dhiiga namaa ta'u. Aanan achitti horiin faagulloo dhugu san osoo hin taane aanan asitti muka qorsaa akkamaa qaala Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam alaykum bialbaani albaqari fa innahaa tarummu min kulli al-ashjaar. Aanan horii dhugaa jedha Rasuulli. Horiin muka qoricha qabu nyaataa jedha Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aanan orjinaalli as jira, dammi orjinaalli as jira, namni orjinaalli illee as jira. Warri baadiyyaa warri magaalaa gootummaa haga warra baadiyaa hin qabu. Jiruu isaanii guutuu mootummatti erkisanii yookiin zabanyaa abdatan yookiin mabraatii fi kaameraa abdatanii dhiisan. Warri asii saanjaa baangaa isaa haxirii siree jala kaa'atee ofii isaatii horii isaa to'ata jireenya qe'ee isaa guutuu to'ata. Gootummaadha kun dhiirummaadha. Hin jiru warra baadiyyaa bira warri magaalaa yoo goommaan baala gaarii tokko dhoohe kulli nama magaalaa keessaa baqata. Hayyummaan as jirti. Hayyummaan baadiyyaa jirti. Nabi Muhammad baadiyyaa guddatan dura. Nabi Allahi Muusaan baadiyyaa ture. Ambiyoonni hedduun baadiyyaa turan. Nabi Allahi Yaaqub baadiyyaadha. Magaalaa miti. Wajaa'a bikum min albadwi baadiyyaa isin fide baadiyyaadha. Nabi Muhammad haga waggaa 8 baadiyyaa turan Rasuul. Sababni maali? Aanan gaarii akka argatan qilleensa bareedaa xaa'ifiin akkasuma loqoda bareeda afaanuma afaan katamaa warra magaalaa kun laaqamaadha afaan gargaraati walitti. Afaanuu loqonni bareenni afaan Oromoo orjinaalli baadiyaa jira baadiyaa Oromiyaa. Afaan Amaaraa orjinaalli illee baadiyaa Amaaraa jira. Afaan Arabii orjinaalli baadiyaa Arabaa jira. Kama qaala Imaamu Shaafi'i ta'allamna اللغة العربية في البادية jedhe Imaamu Shaafi'iin afaan Arabiitu baadiyaa baranne jedhe. Jecha mataa jedhu barbaacha baadiyaa keessa deemee ganda Banii Xudayli. Imaamu Shaafi'ii rahmatullahi alayhi. Afaan qulqulluun as jira. Ijji warra baadiyaatiif ijji warra magaalaa tokkoo miti. Waggaa 23 24tti manaazirii godhata warri magaalaa. Baadiyaa waggaa 100tti qur'aana ija ofiitiin qara. Nyaata isaatu orjinaala san qofaa miti. Warri magaalaa hal guyyarraa laayitii argame ifaan ija isaa dhaya. Bililleen ifaa oolu ija isaa rukuta. Ijji isaallee fageesseen argu. Yoo gabbahe fooqii san arga gama. Makiinaa asii dhaabbattu. Warri baadiyaa asii laalee gaara san keessatti horii tokko marga namaa yookiin immoo orru namaa seene laalee asii lallaba. Gamatti arge ijji isaa. Qara qaba ijji isaa. Fadaa'ila keessan har'a ulfina keessan haasa'aa yoo oolle waan dhumu miti. Garuu biyya kana keessaa iddoo akkanaa keessaa yoo barnoonni hanqate namoonni jajjabni sammuudhaan, hayyummaadhaan, bilchinaan hagana gahan kun barnootaan harkaa sakaalamanii hafuun qaban. Iddoon barnoonni itti xiyyeeffatamuu qabu baadiyaa, iddoon fayyaan itti xiyyeeffatamuu qabu baadiyaa, iddoon bulchiinsi illee itti xiyyeeffatuu qabu hanga karaa konkolaataa isinii tolchuu, bishaan isinii galchuu ifaan baadiyaa ta'uu qaba. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Kanaafi baadiyaan afaan Arabiiti aslitti. Baadiyaan afaan Oromootii miti. Jechuun baadiyaa jedhu kun afaan Arabiiti. Afaan Arabii afaan Oromoo keessa seene keessaa tokko. Akkuma jechoota ummata jedhu, jecha ana jedhu, jecha baadiyaa jechoonni akkanaa kun jechoota Arabiiti asliin isaa. Kamtu duraa hin beeynu ammoo. Afaan kamtu dur dhalatee hin beeynu wanta taarikni ragaa waan hin jirreef. Kanaaf dhumarratti wanni isinii dhaamu duniyaan tun gabaabduudha. Akkuma hundi keessan mobaayila qabdan mobaayila keessan keessa chaarjiin jiru chaarjiin keessan immoo wal qixaa miti. Keessan keessa akka chaarjiin reefuma hir'atee jira. Chaarjii akka irraa fuuteen chaarjiin hir'uudha. Akka chaarjara irraa baafteen chaarjiin kamuu hir'u. Namuu eega dhalate, gaafa dhalate irraa umriin isaa hir'u. Akkuma nama garii chaarjii mobaayila isaa walakkaa gad dabre, nu keessaa nama yoona umriin isaa walakkaan dabre jira. Akkuma nama garii chaarjiin isaa dhaamuuf diimate, nu keessaa nama yoona abjadiin inni ittiin maramee qabrii seenu oomishamee warshaa bahe jira, yoona suuqii dhufu jira, yoona dhufee suuqii jira, yookaan bakka irraa bitan abjadiin ittiin maran sireen janaazaa. Akka aalimni jedhe, ani qabrii namni keessa jiruu miti tana sodaachiftu jedhe, qabrii tan qotamin tana jedhe, lafa nagayaa tana ta namni keessa jiruu nama argatte jedhe. Lafan qotamiin kan akaafaan itti yookiin qottoon ittiin dhaabatiin kun ka eenyutu itti aanaa hin beeku jedhe, yookaan tiyya taati jedhe. Tasa dabarra duniyaa tanarraa. Haqa walii eeggadha, wal hin hinaafina, walin waanyina, walirra hin ejjetina, walin ukkaamsina, wal hassaddanii, wal waanyitanii, wal hinaaftanii sihrii walirratti hin dalagina. Kufriidha sihriin. Mana barjee dhayxanii raagan laalina, kufriidha. Namni nama raagu bira dhaqee, من أتى عرافا أو كاهنا فصدقه بما يقول فقد كفر على ما أنزل على محمد. Namni nama raagu bira dhaqee gaafatee dhugu omse ta'uun ooltu jedhee qalbima keessa kaahe, waan Nabi Muhammad irra bu'e hundatti kafareedha Rasuulatu jedha صلى الله عليه وسلم. Kufri. Shira walirratti hin xaxina, dhiifama walii godhaa deema. Yoom akka itti duniyaa tanarraan adda baanu hin beeynu. Danda'i nama si waraanullee, haga dandeette, haga keessi kee danda'e dhiifamuma godhiif. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ Akka Rabbi isin araaramu hin jaalattanii, hin feetanii jedha Rabbi. Dhiifama walii godhaa jedha. Tasa dabara duniyaa tanarraa. Ibaadaallee jabeessa, salaan isinitti amaanaa haa ta'u. Masjiidni asitti ijaaramee hiika maalii qaba? Ka hallaattiin itti salaattu, hallaattiin, osoo hizbiin ummanni hagana gahu naannoo kana jiru asin masjiidni magribaa fi shaa'iin isaa yoo huqqate, hiika maalii qaba masjiidni asii ijaarame? Yoo ilmaan kee leenjifamee as keessatti hin baane, hiika maalii qaba masjiidni? Ibaadaallee jabeessa. Tasa duniyaarraa dabre. Abjadiin kiisii hin qabdu. Kiisii kahatanii qabriin seenan. Waan har'a achi dabarsan santu, akkuma Abu Bakr Siddiq jedhe, القبر صندوق العمل, qabriin sanduuqa yookiin saaxinii hojiiti jedhe. Homa amma jedhaa jirtuu fi hojjetaa jirtu qabrii keessa buufataa jirtu, yookiin barbadaa ta'ee si eega, yookiin cafe jannataa ta'ee si eega. Namni hojii malee qabrii seene, hojii gaarii malee namni qabrii seene, namuma bahara doonii malee seene jedhan. Halaakamuu qofa, salphatuu qofa. Kanaaf umriin na deeme jetteellee ofirran taa'in. Sheeka sitti dhihaatu, nama sheekaa sirnaa bareedaa tokko galfadhaa, ilmi illee irraa qara'a. Umriin hin dabarre. Umriin haga gaafa ruuhii nama keessaa baatutti umriin guutuun gizee barnootaati. Umriin guutuun, العمر كله أوان للطلب. Alif irraa qabii qara'i. Nama waggaa 80, waggaa 100, Xaawus ibnu Kiisaan waggaa 60 booda ilmii baasee jedhan. Xaawus ibnu Kiisaan من علماء اليمن, waggaa 60 booda. Abdallah Mubaarak waggaa 20 booda ka ilmii jalqabe. Hadiisa Rasuula Rabbii 800,000 haffase. Hadiisa 800,000, jechoota sahabaatii walitti 800,000 haffase. Kanaaf sa'aatiin keenyallee dhiphaa waan ta'eef, haga isinirraa gammanne, haga isinirraa gammaddan, akka itti haasofnee, maal akka haasofnee dhiifnu adda wallaalle. Akka har'a Rabbiin naannoo kanatti waliin nu qabe, nu keessaa nama tokko sun harcaasin, jannatul firdoosin keessa Rabbi waliin nu haa qabu. Rabbi walitti nu haa qabu. Rabbi walitti nu haa qabu. Dubartii masjida kana sababa taatee bu'uura kana lafa keette, fayyatu isii dhiba, Rabbi isii haa fayyisu, Rabbi isii haa qulqulleessu. Masjidni kun akkamitti akka eegale, maalirra akka jiruu fi kana booda maaltu akka isa barbaachisu, dhaamsa gabaabduu obboleessa kiyya Yuusuf jecha lamaa sadii isarraa dhageessanii wal geegessina. Wayita wal geegessina jennu immoo hin deebinuu miti. Ani waan masjida Qur'aana firee 2000 of isinii qabee, idnii Rabbiitiin dhihootti deebi'ee isinii kenna. Qur'aana osoo masjidni geeffamu sharxii miti. Osoo inni hin geeffamin dhiheenyatti Qur'aana firee 2000 of isinii qabee, idnii Rabbiitiin asitti deebina, bakkuma kanatti wal agarra.